Kun inumaa sitti hin hir'isu. Gaafa ta'anii fate akkana wal caqacaqnu ani siree marran bulaa si faana si amanee siree marra ta'e gowwaan kee. Amma na dhagaye. Amma wal bira amma fageenyaan nu gidduu jira. Waa hedduu yaada waan xiqqoo waan guddaa natti ta'uu dandeessitti illee akkasuma inni akkuma amma shurrubbeen eenyuun jettee jabaaste kana jechuudha waan hin taanetti. Mamii hedduutu wanni sirraa hir'isu. By the way, abbaa manaa koo haaja taateef ati rabbi galateeffachuu qabda. Dhuguma jechaadha. Because waanuma sitti hir'atu hin qabdu. Waanuma takka jecha abbaan haadha manaa keetis, obboleettii keetis, hiriyaa keetis, waa hunda kee ta'uun barbaada sii galee. Kana waa Yaalutti tokko sirraa murtii jedhe. Maal isa murraa maal maal jechuun maal jechuudha? Akkamittan isa mura? Maal maal jechuu yaadetti? Waan hin taane immoo nan dubbisin haaka. Waan hin taane bar kun akkamittan isa mura? Ifaan akkasitti akkasirra. Namatti heerumaa jettu ko. Lakkimee. Salaam no bro. Akka dhugaasaa Amaariffa malee. Amaariffa malee hin beeku moonno salaam no bro jedha. Araaf Oromoodha mucaanii yaa rabbii koo. Ani akka dhugaa bartuuf ammaa inni maa guwaa jettaa? Ijoollee tap tap hin gootanis immoo maanni? Kolfaa. Maal jettee mucaadha? Jaartii kiyyaa. Intalli kuni maal hojiirra godhattee jedhee sarraaf jechaa ture. Ani jaartii isaati jaartii isaati reesuu maal jechuun kana amma gaafii sitti ta'uun isaatu waan nama dinquudha. Gurri kee kun natti fide balaa sitti hin fakkaatin. Ani maaltu si wajjin na gube si jammar? Annaa guba meeqaa gurguru? ኧረ በኢየሱስ maali kuni yoo jaalala ta'e malee wal gubuu wal gubuu ko easy sii galee dhiirri Oromoo durbi Oromoo bashi dhageesse durumayyuu amala kee inni aniifati durumayyuu wal lolle akkas soolan durba gasha taanaan halkee sila mana kee banatte kun liifi jedhu kana kee dibattaa. Zimje zimje ani takka dhage Oromoo dhaga takka wayii ta'anii soola waliin Mana kee banatte. Afaan qabadhu soola afaan qabadhu yeroo tokko nan dubbadha. Dhufee likkani live odoo setti himin osoo hin gale iyyuu jecha qaxxilatti dhee dhufeen ba'i jecha takkitti qaxxilatti dheen ba'a dhugaa rabbii. Oduma haasofnu immoo chaawo yoon je'een jecha eessa deemuuf live hin galaafan maal live irraa gootaa dabadhuu ta'a. Okay qirqim bakka innoo hin galaa nadhee 59 walitti naqaa bakka jana jana natti himtamoo. Dhaggeeffa. Arraba na caalta beektaa arraba na caaltaan xinnoo arrabni kollaa afaan kee bebebebebebeb jedha beektaa dhaggeeffa foon haadha koo. Dhaggeeffadha ammala soolan durba Oromoo gash kana dura wajjin haasofna nagaamu. Gasheema yoo durbi Oromoo teessi soolee koo akkam fa'i. Soolee koo ufte qixa takko soolee koo jettee barreessiti miti yoo isheen soolee koo na jettetti ta'e. Ani asii afaan hidhame barreeffama ishee jalatti argeera hidhameen ta'a. Soolee ምናምን jette ምናምን jechuutti hin galu. Isa booddee daqiiqaama 20 turtu. Haqxee sha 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 gootee barga mana ishee. Namni 200 dhiirri 300 kun. Qoy qoy odeesseen fixaa fuffee. Odeesseen qoy qoy gaafa inti madaa kee tuqani si lukkubii. Isa booda gooteedha teesse. Jetti sooree koo bareedduu koo foon haadha koo namni siin si argate. Lala lala jammareen maayi. Lala. Akkasuma go'atte akkuma amma go'attu kan. Sooree barsiisaa faa kana dhugaa sooree si jechuun dhugaa waaqayyo obboleettii lama obboleettii qabdaa siin irree si argachuudhaa ba'an maaloo kan ma ani asiiti yoon jana jana ta'e isheen haqxee mana banattee inni isheen isa kan isayyuu raba Yesuus ani dhiira bara dhiirri abbaa barbaadde jana januu dandeessi dhiira. Seerri jedheen jiru bu'aa dabadhuu taa'e. Rematch gochuu irraa fanne game taphadhu amma game. Dhiira tokko jala jirtu dhiira isa tokkotti. Wayi wayi ati lama qabdaa. Tokkichuma kee nus nama qab nus lama hin qabnu tokkichuma lama heerumnaan lama fuunan lama heerumna kanuma aadaa biloo taarikeelli. Dhaggeeffadhu. Kun aadaa Oromoo miti dhaggeeffadhu. Barbaannaan siif way simboo way suusee dirgim godheen fuudha dhaggeeffadhu fuudhee miti. Siin isa jiraachisu an. Wayi caalaa wayi gammachuu dirgim godheen itti heeru. Ana jalatu jirtu. Eekaa. Ah? Eekaa. Eeyya. Oy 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 Yesus. Ati kun taanii heerumu maalidha? Ati kun taanii heerumu maalidha? Dhufa kegga'e. Abbaa dhufa kegga'e ta'inna. Odoo dhufee nu hiikanne fila. Gammoo qo'isoole. Dhufee ilam dhage. Ijoolleen si jala jirtu, ijoolleen si jala jirtu nama Oromoodha miti. Dhaggeeffadhu Oromoo si hordofa miti. Utuu fuudhee sirratti utuu fuudhe iyyuu soolantu fuudha malee ati lama neerumtu namni si jedhu akkamitti dhiba namni tokko si jalaati. Namni si jala taa'ee barreessu kuni ati ana na ajjeestee moo na hiiktee dhaggeeffadhu na hiiktee deemtee heerumuu dandeessa abbaa. Maal ati na ajjeestee nama narratti fuutaa abboo? Gixxim godheen isin ajjeesa ishiisis dirgim dhugaa rabbi. Niitii komo. Niitii koo jedha laalaa niitii. Niitii koo jedhani niitiin ta'e ana. Niitiin ta'e ana. Oola. Niitiin koo. Buseeffatti dhugaa rabbi. Utuun si bira jiraadhe amma yoona girgiddaa isa gamaatti si mara geennati kaatee harka kee ah ah gootu kan foon haadha ko. Ani baay'ee wayi kan aaruu yeroo baay'ee dhageessistanima. Namni dhufe abbaan fedhe dubartiin abbaa feetee dhuftee soolaan koo yoo jettu kan hin aaruu fi ajuman si jaaladhuu fi kuni waan ifa jirudha. Hin beekta maal gocha sitti hima. Abbaa fedhe dhufanii jechuun nama noormaalii itti haasa'u yookiin immoo nama na fedhu nama na jaalatu nama inoo na argachuudha. Waa hedduu ta'u sun jechaadha. Osuma miira isaa natti mee osuma hin beeku fedhiin koo si bira akka jirtu beeka miti. Garuu abbaa saniin dubartii wayii godhattee abaluu koo maalii koo maalii koo hedduu natti hin qoru natti hin ho'u argite. Miirri sirrii wayii waan natti dhaga. Dheen ture garuu. Maalan dubbadhe immoo. Eenyu fidii eenyuun eessa jira eenyuun eessa jira jetti mana namaa teessee na jedhan dhufan. Maalidha? Mucaa ta'e maqaa waamte eenyuun koo eessa jira eenyuun eessa jira jette. Dhugaa moo soba? Eeyyuu maqaa waame. By the way, nama biraa finnu nama geemiin waliin taphatu. Ati dubartii fidan dhiira fidu. Nama biraa faana hin taphatu yoo ijoollee keenya warra akka amma beeku ta'e malee. Maaliif? Ani jaalla obbo saba biraa. Saba biraatii miti. Sababuma keenya. Shurrubbeen eenyu anji? Yaa Rabbii wanta shurrubbee jechaa godhe. Dhugaa Rabbi miiseejii WhatsApp biraa amma naa seene shurrubbee kan jedhu biraa jecha. Maanni mucaa? Shurrubbee koo shurrubbee shurrubbeen eenyudhaan siin jedhe. Shurrubbee shurrubbee dhagaa maa maa maal gocha waamte amma? Jaan beekuu fi ufee naa barreesses. Ani abbaa manaa isheetiin jedhe. Maal jette irreeti? Suura koo suura ishee irraa kaasii ani abbaa manaa isheetii jedhe. Dhugaa moo? Si barreessaa jira waliin haasaa jirtu. Ee garuu dhimma hojiiti malee waan akkanaatii miti kaati maaloo isa amantaa waan amantaa. Silamaa mataan si bowwaafata re'anii dubartoota Oromoo gasheen nan faana haasoo taadata. Habibi ati dhimma hojii naasufne bar even suurri kun Dhimma maali? hojii maal haasofte ati dhimma hojii maa ijoolleen isas jiru inni iyyuu dhufee jaartii kiyyaa suura ishee irraa kaasii siin kasasaa jedhe. Ijoollee suuraan bira jirta nama kootitii naa barreessa. Maal? Ati aduu ayyaanaa ani kan waan dubbadhu qo'eessi maal gochan dubbadha. Maan dubbadhu aduu ayyaana maaltu ture? Maarree haasaan haasoo isheenis achuma jirti. Bakka kana bakka argitanii taana waan argitan barreessaa natti himaa. Kun soba hin qabu. Maal ta'e himtuu namaaf nama walitti naquudha tokkoffaa. Oi. Akka aanii fate akka wal lollu akkasumatti ennuma araaramnuyyuu kaleessa xinnoo sirrii miti. Akka? Akka? Akkasumatti garaan koo akkasumatti Maal jechuudha? Waan sirrii natti himaan turre garaan. Hin gaabbitee? Hin gaabbitee jechuun bakka Jechuun maal? Ati Jedhi jedhi gooftaana jedhi. Jedhi boo waan feete jedhi maal ta'a maal maaltu ta'e hin gaabbite? Ah, na galchime. Kuni lama taanee eddeesse mana keenya banannee obboleessa kiyya. Namni biraa seenuu hin danda'u anaaf isheetiin. Amma yoo mana kee banatte. A'aa, gaabboo osoo hin taane jira miti. Waan ati hojjettu tokko tokko innan ilaalu akkasumatti. Sorry, bilbila narra bilbilame maal jettee waan ati hojjettu waan taate dubbistaa turte. Okay. Ammumayyuu si ilaalee sitti bilbilaara. Yee! Maal si kolfisiisa? Yemirri kun jedha. Basma. Maal? Ati gooftaa koo banaan nagaannaan bakka dhugaa rabbi ana malee sin arguu manaa gadi hin ba'inii. Ara gubaa kee hin danda'u. Maatiin natti bilbile, maatiin natti bilbile, dhugaa wayi godhu. Maatiidhaayi. Akkamitti wuu jedhee. Maatii haala akka. Maatiin Dhugaa namatti tola. Habiibi umriin ta'a. Lubbuu kana namantu. Ela maatiin sa'aatii kana bilbilaa si jechaadha. Maal gocha nama laaltaati? Ay Oromoo. Ahaa, isaantu walitti nu araarse bara. Walitti nu araarsan malee waan qo'ate sababa barbaaddaa'ee ammas ol loluudha solan. Sababa barbaaddaa miti, bakka situ sababa barbaada. Jawwisaa entertainmentii kentermentii minaamini jettaan maalti entertainmentii isaa maal sababa fudhatee kakkalee haa nyaatu malee maal na dhibe. Laala ijoollee sagadeet. Maalidha, waa'ee maalii wajjiniin hojjechuu barbaaddan natti mi'a. Waan ani hin beekne. Waa'ee hojii maal taate bona gaan qabdu ati. Ganna habiibiyye. Jechuudha pilaan goone. Okay. Wal faana suuqii wayii waan ta'e banuu. Akkanatti illee dubbachuu hin fedhu. Boo'ee maal jedheeti gadda kan walitti nu araarsita miti guys. Bana si maalan boo'a? Maalan boo'e? Siifaa bu'aan madaan alamiin maalan boo'a anchi akkuma dhiira tokko, akkuma dhiira Oromoo jagnaa tokkotti araaramne, inni araaramne, Oromoon nu araarse, maal abbaa keen boo'a, maafan boo'a anchi. Akkas egaa. Soo lammaan taate. Anii fi ati fagoo jirra walirraa. Akkamitti hojii waliin hojjetu? Isa dafee. Ee, suma dafee nama qaqqabu namaa wayya. Yoo iyyi namaa birmata wayii ormi namaa birmata. Maarree suma si wayya. Oromoo. Copy linkii 1000. Maanni soola maa naa galaan jirtu dhugaa. Wannumti kee naa galaan jiru. Waa'ee kennaan galaan jiru ani Amaariffaa Oromoo taate aappii jarri. Beeku naa beeku. Hedduma oolte gaafadhu kaa abbaa faana ooltee hojii jammarraa. Namna jette achuma gaafadhu malee ani sooleensi faana ooleensi beekamaa. Haantee qofaan nonnoodha waan namatti foola'u kana faarraa nama qaba maal taate waanuma akkasiitirraa duwwaa nama qabaa. Anuu dubbii qoyme qoy ani ko ila dubbii haadha dubbiin ta'u jedheen callise. Si jala taa'ee si dhaggeeffachaan ture. Ijoolleen shamarran babbareedduun koottaa ol seenaamee maal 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 jechaa oolte likka ani jooyinoon godhu obboleewwan keenya kan Oromoo jettee immoo topicii jijjiirte kaa. Amma waan ati yaaddu Obbolaan keenya Oromoo babbareedduun seenaan jedhe seenani seenani wajjin haasofnaa eessa akka jiranii eessa akka ta'anii na ilaalanii waa tokko tokko haasuuf seenaan jedhe. Maal jechuudha? Maal babbareedduu minaamin? Maali ani si fuudhe jedhee obbolaan kofaana maatii kofaana gargar ba'uun qaba moo? Dubbiin jallisin. Dubbiin jallisin maatii kee faana homtuu gadi ba'e gargar ba'e kan siin jedhan jiru. Suurri kun immoo kan eenyuti jennaan suuqa laale kana suurri jedhe ka. Achiin suurri kan eenyuti natti mi ta'uu baannaan kiloorooksii dhugenna. Ee maal haadha kiloorooksii kan dhugdummoo suuraaf jetteeti jedhe. Ani garuu gaafa maayidha piroofaayilichi maayidha innee na gaafatan deebiidhuma sirriin deebisaa fi ture gabaa ofirraa ari'aa ture. Ati garuu laal waan gootu. Suurri kun an eenyudha na jettee intalli korooniksii dhuguufidha jette jennaan inde biyya kamitti suura laalanii kirooniksii dhuguu. Biyya kamitti hin jeen hin babbareeffatiin hin babbareeffatiin. Waanuma kattitaa haasa'u itti dabalanii mi'eeffatanii haasa'u. Hin babbareeffatiin. Uummanni taa'ee si Ati dhaggeeffata. maalli ati meeqa fuutati garuu soolii tokkoon fuudha. Tokko. Fuudhe maal meeqa fuuteetta ammoo ati abdaariin biyya kiyyaa si haa fuutu hin jedhani. Jedhi maal jechaa turteeti? Amma ammaati haasaan jijjiirin. Tole. Soolan hojii akkas akkasii nama faana jammaruuf hin jedha. Hojii akkasii banuuf hin jedha. Hojii akkasiitti seenuuf hin jedha. Maal jetta yaada maalii qabdaa? Namni ani hojjedhu immoo nama akkas akkasiiti jedhama moo hin jedhamu ati? Dursa. Maal haadhame habiibi eessaa akka oduun kun. Ganaa ta'uu namicha hojii faana hojjechuu jalqabde sana akkas akkasidha jedhama moo hin jedhamu? Laayivii irra jirta mee ati soola maal jedhee tani laayivii irratti sitti bilbilee sitti himamoo gana yoo gaafa sitti himan hin beekan. Amma har'uma kan walii gallees. Har'a No. kan waa'ee hojjaati. Ishee ofiisaa isa. Inni hojii faana hojjechuu fi hojii faana na faana hojjechuu fi maaf hin jenne inni maal jedha haadha manaa kiyya suura kana maal hojiirra gootee jedhe. Maal si mina mina abbaa mina abbaan malakkataa hin jedhe. Hin jedhu inni. Mina gabbaannaa nu wanta hin jedhe. Ani tana beekaa malate tun amma shakkiteeti waatu jira jettee shakkitee hatattuun ilmoo namantuu akka tana ta'e. Haati hattuun haati haati si akka ilmoon ana ilmoon amantuun akkam jechuun. Haati hattuu haati yoo hatti ta'e si haati ani immoo ilmoo ilmoo ta'e si namanu jechuun akkas miti. Lakki lakki ati waan gootaatu beekteef na namanne. Ana taadha taaree deebi'e. Maaliif haadha taataa waan ila amma amma ani jecha maduwaa sitti maa jira haatattuun ilmoo namantu haatattuun ilmoo namantu jechuun ani waan godhe yoo ta'e waan hin balleesse wayiin jira yoo ta'e ilmoon tiyye sun hin balleessinirra yoo naan jette hin amanuuni of hin beeka waan an godhe of hin beeka gatii ta'eef akkasi. Amma sooree anaan hamaa nan godhin ijoolleen as jala jiran hundumtuu waa'ee koo bareechanii beeku. Ani qulqulluuf fuulduran dubba ana beektati fuulduroo si gale fuulduroo falaxaa soolan si falaxa taanan si falaxa. Akka kee as jala ani amma ishee intala koolooriksii dhuguuf kaate hojii hojjechuu fi faana hojii hojjechuu fi dhugaa si galee isheen du'uurra intalli kun du'uurra. Nageenya dhugaa qoyi qoyi irra deebi'i dubbadhume. Intalli kirooliksii dhuguu fi ani hojii na jibbisiisee jette. Si galee hojii ishee jibbisiise kana yoo lama taanee hojjenne immoo maybe isheetti toluu danda'uu danda'a. Kanaafiyyuu boodarra gaafachuuf hin ture ani. Uftee xilliqettee galteeti. Asan jiraa jette. Eessaan intala faana haasa'u. Isheen kun maal keetii na jette. Nani akkas ilaalee jaartii kiyyaa. Maaliif na gaafata? Amma qo'i amma naa galammoo dubbiin. Zozoortitee fidde immoo bakka qanaabbartee haadha taataf silaayee. Amma kaashiin hojjaa ishiitiif jecha kiloorooksii dhugdiyyuu miti. Malee suuraa ati piroofaayilii godhattee jechuu sanaafi miti. Anatu akka malee itti fudhate jechaadha. Akka Yaa maalitti malee isheen hojii ishee jibbisiise malee suurri kun immoo bareeddii obboleettii jedhamu maal kedhaan eettennaan. Lakki obboleettii ishee ta'uu qabdii jette. Obboleettii kedhaa fi obboleettii kee ta'uu qabdiin tokkuma. Maal akkas nan jaanjise. Amma daqiiqaa tokko kana keessatti jecha iskiriiptii bareeda barreesse mucaan kun daayireektara fiilmii ta'uu qaba yookiin barreessaa ta'uu qaba. Harka sii rukuteera. Gooftaa koo rabbi si haa eegu ani si eegen dadhaba abbaa barbaadde ol naqii taasaa oolu yoo barbaadde anis abbaa barbaadde ol naqee taasaa oolu. Kanuma. Naqi naqinii kees aayiskiriimii kees intarteementii kees intarteementii kees burtuqqoo kees shurrubbee kees daalachaa kees naqi faana haasa'i. Sooleen immoo kan hundumaa naqee faana haasa'u ijoollee durba Oromoo ijoollee qashtii qashtii ta'an akkatti tidaarii qabachuu danda'an akkatti mana ijaarrachuu danda'an akkatti jaarsa isaanii faana jiraachuu danda'an. Siigalee kana kana naasaa malee ani dubartoota gashee hundumaa hundumaa hundumaan fuuf asitti fakkaate yaa jetta gurra intinii godhatte foonaadha. Ishi. Balaa suurri kee kun hin Gaara. 2024 Skytrax Ila. Soole of ajjeesnu of ajjeesu kun dhuguma moo fayyumarra keewwatta tasgabbaa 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 kuni waan nama maraachisu. Tokko tokko jechaadha. Nama beektu nama beekamaa beekamaadha. Namni isa wallaalee hin jiru. Bakka maal siin jedhu of ajjeesuudha. Natti haasa'e teekstii isaan deebisu yeroo baay'ee natti dubbattu malee natti dubbattu malee natti dubbattu malee waa hedduu dhumarra bakka siif jedhee yoon of ajjeese sammuu kee keessaa hamba dubara kee guutuu bara jireenya kee guutuu minaamina naan jedhe. Achiin itti haasa'uu jalqabee minaamina